quraanaa qofa barattee sheekan taatu beekan taatu maaliif jennaan waan quraanni kun itti si ajajaaruu fi waan inni irraa si dhorkaaru hin beeytu waan ta'eef isanni si arrabsu isanni si faarsu hin beeytu waan ta'eef kanaafu warri kitaaba qara'u kitaabatti ammallee jabaadha nama hedduutu gartee ammallee isa kitaabni asirraa qara'amu kanummaan kitaaban qaraane kanummaan quraanan qaraane gaafa kitaaba kana dhaggeeffatu as taa'ee qalbiin isaa iimaana argatee asii baha laga wanjalaa laga maasiyaa keessa ka ture hedduutu toobatee as deebi'a ka gartee ammallee jiruunsaa akkan taane taatee bahara maasiyaadha bahara zulmii keessa gangalataa jirutu eessan jira je'ee of to'atee as deebi'a. Nama hedduutu asit dhufee wal'aanamee fayyee vaayirasii gartee ammallee ka duraan salaanni akkamitti salaatama wama salaataa maqaa muslimaa baatee beeki. Kan hin salaannetuyyee gaafa as dhufee jiruunsaa tasgabbooftee waa qalbiinsaa kun iimaana argattee gaafa jedhu nama hedduu waame kottu garee akkanaa jira. Wallaahi nama hedduutu nu gaafata. Garee akkanaa jira jennaanumaan dhufee as keessa jira akkana hedduutu gartee ammallee waa hedduu gartee ammallee as keessatti fayyadamuu jira jechuudha namni. Kanaafuu barnoonni immoo asirraa jalqabarraa jechuudha xiqqaarraa hanga guddaatti deemaa jira jechuudha. Kanaaf yeroo barnootaati barnootatti akka jabaannuun amaanaa isinii jedha. Ani guddaa wanni isinii dhaammadhu waa'ee barnootaati. Waa'ee barnoota amantaa keessanii jabeessa. Yaa obboleessoo nama hedduutu as keessa jira wanni isinii dhaamu. Nama hedduutu obboleessi keenyas obboleettiin keenyas wallaahi akkaataa janaabdaa ofirraa dhiqatanillee kan hin beekne hedduutu as keessa jira. Maqaa islaamaa baadhattee biyya duniyaa kanaaf jecha duniyaa dalagachuudhaaf jecha gaaraa fi laggeen meeqa qaxxaamurtee rakkoo hedduu keessa dabartee biyyaan baatiif dhattee ergamtuu taatee jirta duniyaadhaaf jecha beeki. Walaakin waa'ee amantaa keetii waa'ee gartee ammallee jiruu fi jireenya keetii siif hariiroo rabbi jidduu jiru yoo hin tolfatin yoomillee jiraadhu hanga feete jiraadhu jiruun kan kee bushaahaadha. Jiruu gammachuun qabdu. Maaliif jennaan jiruu kan keetu jiruu tasgabbii qabduu miti jiruu seeraa fi heera guuttattee miti waan ta'eef. Jiruu hayawaanaati jechuudha. Akka akkas hin taane baradhu yeroo hunda gaafatan olin. Wanni ati gaafattee sammuutti qabattee haffazattee jettu kun si jalaa gala. Wanni ati ammoo katabattee barreessitee asirraa barattu maa hufidha farra wamaa kutiba qarra. Wanni ati gartee ammallee barreeffattu achuma taa'ee si eega qalamni achumarraa dhayxee qo'attee yeroo jettu iimaana wayii argatta. Kanaafu obboleessa kiyya obboleetti kiyya. Atiin nama muslimaa taatee salaanni akkamitti salaatama? Sunanni salaataa meeqa? Waajibaanni salaataa meeqa? Mubxilaanni salaataa meeqa? Kana bira kuti salaatuma bira gahuudhaafuu waduu jira. Waduun kun mubxilaata qabaa. Waajibaata qabaa. Shuruuxa qabaa. Ahkaama qabaa. Akkatti wadaatamu qaba. Namni lakkoofsa 5 irraa maayikii qabadhu. Obboleessoo manzaraa akkamii kaayatee nama laala Allahu akbar. Haaya boo. Ajaa'iba rabbiiti. Haayyee. Kana godhaa malee. Kanaafuu jechuudha obboleewwan kiyyaa manzaraa isaa kanan na sodaachisee bara. Taa'umsi inni taa'ee sila akkatti nu laalu kun dubbiin jajjabduudha. Yaa Rabbi nu baas. Baguma doktorri harkana qabdee. Akkasi kanaafuu obboleewwan kiyyaa kana bira gahuudhaaf salaata bira gahuudhaaf ulaagaa qaba waduu'an. Wuduu'a eeggattee yoo waduun kan kee mubxilaata waduu jira. Mubxilaanni waduu kun yoo argame waduun kan kee hin jiru jechuu beeki. Akkami baratta har'a afaan irraa sitti himnaan hin qabattu beeki.
barnootaan itti geessa. Yoo waduun kan keenya jirre dhayxee kanatti salaataa jirtu jechuudha ispoortuma gootee deebite malee ispoortiin illee ulaagaa qabdi bar. Isteeppii ittiin dalagamtu qabdi bar. Malee jechuudha. Laa salaata liman laa wadu'a lahu jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Salaanni hin jiru nama waduun qabneef. Waduun immoo hin jiru ulaagaa isaa yoon guuttanne beeki. Salaannis akkasuma ulaagaa qaba. Soomanni ulaagaa qaba. Wanni hundi tartiiba qabdi. Tartiiba kana immoo salaanni akkana waduun akkana yoo har'a jennee isinitti himaa oolle borillee ni dagatama ilma namaati waan ta'eef. Yoo itti geessanii barattan immoo dhaloota dhufuufillee dawaa taatan isin. Kanaafu irratti haa jabaanu amaanaa haa qaraanu xiyyeeffannootti haa kenninu. Nama hedduutu jira beeki. Qaraatii kana kadantaatti hin goone asuma dhufee du'auma kadhatee ka deebi'u ka qaraatiin kun maalummaa waanuma namni irra jiru kana quban qabne jira beeki. Kana ammootu qara'aatuma miila tokkoon bakka biraa bakka biroo bakka hin taane dhaabbatu hedduu jira. Waanan dhaga'e keessaa buleewwan nama gartee osoo qaraatiin qara'amu osoo gartee hundi keessanuu markata kophaa kophaa qabdanii beeka. Osoo ustaazni qaraasisaa jiru inni ganda tiiktookii sanaa taaptaap immoo maal jettansa. San godha laal achi. Achi maal godha achittis inni dubbataa beeki. Namni kun nama jala deemee ka dhaggeeffatus hin dhabamu beekiga. Bar ustaazni na waamee jennaan amma madaamiin na waamte jeetan maayikii qabadhee as jiraa. Wallahi ka akkana jette jira beeki. Barigaa TikTok irra jirti bar. Live immoo maal jettan san. Bar ustaazni na waamnaan ustaaz amma natti mijatu madaamiin na waamte jeetin asii maal waan taphatan san geemii immoo maal jettan san gaa san taphatan achi. Wallahi umrii kan kee bilaashitti fixuu jirta namni akkana. Waa ustaazan shawwanne ifuma shawwadu jirta. Ofuma miidhuu jirta. Booda eenyuun komatta? Lubbuma kan kee komachuu teessa. Yaa namni gartee ammallee gariin maal godha? Qulfi immoo maal jedha waan ta'e wayii isintu beeka gaa. Ka gartee ammallee shabakaa irraa buusan yeroo waa gaafatan yeroo qaraatii asuma yeroo waamaman bakka biroo jiran isaan qulfuma san irraa fuudhanii akka waan shabakaan bachiisetti achumaan kutan. Wallahi nama kana je'us gurra kiyyaan hin dhagayan. Yeroo gartee ammallee waan gartee ammallee biroorra jiraatan akka waan shabakaan kuchiisetti qulfii waan jettan isintu beeka gaa warri gartee ammallee ni beeytani. San irraa buumnaan achumaan maayikiin banaa jira sagaleen hin jiru shabakaa qabee jennaan achumaan kutti. Achumaan kuta yoo isa ta'es. Akkas goonaa nama jedhee dubbatu gurra kiyyaan hin dhaga'e beekadhuan. Sigalee? Yaa namni akkana shawwaddus ofuma miidhuu jirte ofi gowwoomte. Hin gowwoomin na jala. Barnoota xiyyeeffadhu baradhu. Hin dabraa. TikTokiin ati jettus, miseenjara dhayitus, Instagrama fayyadamtus, wama feete irraa yoo fayyadamte. Si haa galu hin dabra hundi isaatu. Walaakin harfiin tokkittiin ati aliif jettu. Walaqadi ati jettu kun wallahi qabrii sii wajjin seena. Qabrii sii wajjin seena. Abbaa fedheef kenniteen deemtu biyya duniyaa kanatti. Kanaaf yeroo keessatti fayyadamaa. Diin al-Islaam jechuun diin gartee ammallee bakka irraa horattu bakka irraa dalagattu si qajeelchu. Akkatti dalagattu karaarra si kaa'u. Eega dalagattee hoo akkatti balleessitee mubazziriina taatee obboleessa sheeyxaanaa taatee bor wajjiniin jahannamatti haramturraa akkasi dhorku. Maal jedha Rabbiin Quraana isaa keessatti? Yeroo kennatan keessatti illee Rabbiin barra ulaagaa tartiibaa hunda nuu kaa'e. Alladii idaa anfaquu bi'a bar.
yeroo kennatan jedha. Yeroo moomintoota faarsaa dhaqu rabbii warra qaalii isaa godhe isa jala deemu. Yeroo kennatan walam yusrifuu walam yaqturuu وكان بين ذلك قواما جبر جد لمان التوسط تاني جد كغرتي قرقودا تاني يوكاو بخيلة تاني كواتو الرمبان سنسمتي جد كان مونين كبجاني بوري أوفيه يادين بلتي أوفيه يادين حرم غديوان كبو غرتي ملك نتي غوري فيتي بور مسكينة توسني مسمتي جد كان سنجالة ربين بيك nama gartee waan qaburraa guutuma isaa kennatee gartee ammallee ofii gartee miskiinummaatti of dhiisu sana rabbiin isin ajaju. Qur'aanni isin ajaju, rasuulli isin ajaju. Siigalee jiddu jireessatti ka jiraatu. Ibaadaan illee tawassuta. Ibaadumti rabbiitu wasanaan baatu, irraan hin gabaabbattu, jiddu jireessa bareedaadha. Caalaan gartee ammallee jireenya jiddu jireessa jiraachuu gaariidha. Kanaafuu irra jabaadhaa, barnoota jabeessaa, barnoota jabeessaa. Barnoota malee ilmi namaa guddachuu hin danda'u. Ati qabeenya yoo arra abbaa miiliyoonaa tiriliyoonaa abbaa fooqii yoo taate wallaahi yoo diinal islaam kana hin baranne bakka itti baaftuu fi bakka irraa baaftu hin beektu. Tartiiban qabdu. Bakka selaatti baasan dhiiftee bakka hin taane baafta. Gaafa immoo akkas taate ni miidhamta hulaa rabbii daangaa rabbii gaafa tarkaanfatte. Qabeenyuma sanaa gartee ammallee rabbiin gartee ammallee akkati gartee ammallee bakka hin taanetti gaafa baafte bakka rabbi sin ajajinitti gaafa baafte yeroo kan kee bakka hin taanetti gaafa fitte hariiroon keetiif hariiroo rabbii jedduu nagaan qabdu beeki. Eessaa na gudda ture gara xiqqeenyaati jechuudha. Kanaaf rabbina jaanu haa baasu. Abu Nu'maan dhufanii jiran inshaallah warra waan dhagaa itti fayyadamu rabbi sinaa taa'isu. Anallee warra fayyadamu rabbina haa godhu. Walumaanuu rabbiin nu haa milkeessu. Karaa keessatti rabbi sinaa baasu. Kaajaa qabdan keessatti haa baasu. Ka dhibdee qabdan dhibdeedhaa fayyaatti rabbi sinaa jijjiiru. Wallaahi obboleessi keenya tokkolleen baay'ee dhukkuba hamaa wayii naqabee mana yaalaa dhaquudhaaf waraqaa hin qabu akkan gartee ta'uun dhabee dhukkuba gartee ammallee hamaa tokko jedhee gartee ammallee baay'ee tokko na sodaachisee jira. Namni gartee aamiin illee yoo mana hakimaa na geessite waraqaa san gaafatanii waraqaa san immoo hin qabu akkan ta'uun dhabee je'eeti gartee dhukkuba akkan taaneen na qabee dhukkuba hamaan na qabee jira dhukkuba gartee ammallee dhiiga na fincaansisaa jedha obboleessi keenya tokko. Yaa Rabbi ni dandeessa. Ijoollee hedduun rakkattee jirti. Yaa Rabbi fayyaa guutuutti nu deebisi. Yaa Rabbi fayyaa guutuu yaa Khaaliqa as-samaawaati wal ardi. Fayyaan sirka jirti yaa Rabbi fayyaa guutuutti nu deebisi. Ijoollee dhukkuba adda addaa hedduu gartee ammallee dhaambatanii jiran. Yaa Khaaliqa as-samaawaati wal ardi fayyaa booda isaatii dhibdeen hin jirre. Qalbii isaa yaa Rabbi nu jalaan cabsini. يا رب تنود وإليك عنبنا وإليك المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو نعمان ولا بعني إسان درسي سانيتي عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وفيكم أستاذك يا أستاذ عبد الله قلتو مولفات عسين جنة جزاكم الله خيرا ما شاء الله تبارك الله.